Dinnichaa na dhiitaa bikira dhufteen. Biraa dhufteen kun. Dinnichaa naaf himiis. Saayyoo jira jennu deem. Abbaan kee kun waan jira jira isa. Kabar umrii tanaan kan namni waan jana jennu. Amma intala akka kaasa abbaan bira hin jiru saalani. Boo intala akkam? Intala akka sun jala jala. Intala akkamtu kaasa? Hin beekne intala mana jalaa kaasa sagalee hojii hin dhagee. Waan mana jabsee akkamiin ta'a? Waanumaa dhufu har'a kana. Amma isheen mana hin qabaa isheen sitti mee waan intala tana jirti sitti mee. Qabee tuwaama godhu sitti dhiirati yoo nanarraa abbaa kanumaa fi isa kanuma hojii dhiiratu mana kana keessa. Qabeeti qabee qabee. Akkattiin isa cafaqee fi beekaatiin isa malee anaatti mamaa taate. Eeggadhu baay'ee sittuma sittuma mee. Amma gahaa si biratti ani isa tumu naa gartaa. Isaan Eemsaa dhufte qofa naa. Dalagaa dhufe. Dalagaa dhufte. Dalagaa dhufe. Ati dalagaa dhufte. Ati umrii tanaan Gutu Channel Humna Oromo Jabisa China Dabada. Yaa almaa kiyya maal maaf akka muka ofitti caccabsita? Ummaa gamoottiin jira bara mirkaanattiin jira. Akkan mawwaa mana keenya akka muka ofitti hin caccabsanii ayyeessa mana mammaa kanaatu akkana fide. Bar amma akkana maqamaa bara. Yaa ayyooti yoo an beeku kan zamana kana zamanni qayyarame. Jumaa yoo akkanatti qamaan qaamaa jechuun beeknu barnu. Mee ayyoo abbaa keetirra dawwale ture. Eessi jiroo? Dalaga kuta kaayii jiraan afaan maaliiti dalaga kute bakka inni tokko hin beektu. Hin dhufne. Niin deema jeetuma guyyuu dalagaa takka fiiga. Dalagaa gamummaa abbaan dalagaa qabaa. Boo guyyuu dalagaa takkaan dhaqa jeetuma asiin gadi hin deemu dalagaa maal dhaqa meerra dawwale ture warran tana. Meerra dawwale boo sababa godhatee walla magaalaa gale dalagaa jee tullachuu leenuu hin beeku meerra dawwaleeti. Ayyee mindaala. Way. Baasuma baasuma qabaa abbaani. Baasuma meelti hin dawalaayyee. Irra dawwale mee baasee isinitti haa baasu baasuma ati sasumaa jimaa finnaa jecha fitaan inni sasumaa karaa magaalaa gad deema waan beeku isiniif ta'e isin tana rabbummaanuu nama biraatiin hin dhayini meerra dawwale. Ummaan gamuddiin jira malee windii jira mana windii jira. Eessaatuma ficcacabsita waan ati ficcacabsitu waan si keessaa akkana goggonaan beeku dawwali deemi irratti. Ayyee ayyee. Saayyoo silaa haa jennuuti. Ayyee. Abbaan kee kun waan ijana ajjanaasa. Ummaa wallaahi rabbummaa beeka. Waa jana isaa jana jenus waan agarreeni. Ee kabar umrii tanaan ka namni waan jana ajjanoonsa namni umrii tanaan ka akkuma wajji dulloomanii wajji jiraatanii. Nattillee galuuti deenumaan shakkee ayyooti yemee irra dawwali naare mana cabse. Ummaa silaa wal bira galtanii tifinni. Usboo baala geeti tanallee numaa osoo taasa. Afaan kee qabadhu ofitti caccabsi muka ofitti caccabsi jira dawwali irratti. Ayyee ummaa. Baala maal godhataan ji ijoolluma zamanaa tana sa. Tanuma akka lip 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 akka hinuma buuti akka teeticha lafa keessa dhumutti. Eejni irraa dhahe. Dawwali mee irratti. Ayyee, Akkuma dawwaltu zamanni jira. jijjiirametti ilmaan illee nu jijjiiramani subhaanallah. Kaffaltii dibata keessanii gahaa miti. Herrega dabalataa guuttadhaa. Dhiifama. Kaffaltii dibata keessanii gahaa miti. Herrega dabalataa guuttadhaa. Ummaa intala akka kaasa abbaan bira hin jiru saalani. Boo intala akkam? Intala akka sun jala jala. Intala akkamtu kaasa? Ani hin beekne intala mana jalaa kaasa sagalee hojii hin dhagee. Waan mana cabsee akkamiin taha intala kun otaniin jedhu tana ha. Guyyuu dalagatti hin deema jee isin naa gad deema intala akkaasa amma jawwaala. Jawwaala isin jalaa kaasee. Waan mana cabsee hayyee eega inni umrii tanaan akkana eegale. Anis numaan eegala waan inni eegalu tana guutuu takka hin dhiisu. Haa anumaa dhufu har'aan tana yoon abbaan kan irraa dalagu baadhe naa gara yoon xibsiin godhate. Way badaa jedhe. Isinii birbilee. Intala. Intala na jalaa kaasee. Haa inni umrii tana na laalee fi fuudhu dullacha sani amma naatu isa rooyyaadha yoon eegawoon gabbee keessa caaluu fidani. Way dullachuma akkamtu na qabate yaadde. Boo intala maal na haasofte intala kaasa daganamu maal maal bar faxaraa hon eeggatu. Ummaa ishee amma hin qaba isheen sitti mee waan intala tana jirti sitti mee. Qaba ayyooti qaba qaba itti tuwaama godhu sitti dhiirati yoo nanarraa abbaa kanumaa fi isa kanuma hojii jiraatu mana kana keessa. Qaba itti qaba qaba. Garuu ilmaan abbabbaati gaa'ii du'aama godhadhu ta'eeti fuu qaba himee. Oromaa cabse subhaanallah. Way ajaa'iba. Amirkaanaanoo. Du'aayii godhee ni jira maqaa. Du'aayii godheetis hana dhufu warraan tana irraa hin dalaga dullacha kan inni ana tana nan tuffate yoon ka'ee diddiqadhee isaan caalaa bara yoon diddiqadhee diddibadhe kan isarra bareedu dardara caccalee kana fida. Ayyuu gaa ammaan tana kan jirtu yoo inni dhufe situma ni beektaa amma. Maal na tuma bo'an akkattiin isa cafaqee fi fuyi beekaatiin dhiise malee anaaf tuma maal taate. Eegga dhugaayyee situma mi. Amma gahaa si biratti ani isa tumu naa gamtaa bicha. Ala intumtu irraanis qabaame. Dullachi kun eegsa nan hallata. Dhala akka isaa ilmaa wal umrii tanaan inni qaanfatu wajji dulloomni naaf inni intala darda intala kannate intalti isaa ilma qabdi dardarsisa ilmi isaa kun fuudhuuf dhaabbata. Inni umrii tanaan maal manaa barbaadame qaanyiillee beenu ganaa gabbaanamu nu hundinuu eega akkana taate. Seenuma kottu ol kottu ol deemu kottu gattaa. Maal? Eessaa dhufte? Gattaa kottu. Dhiitichaa na dhiitaa bikkaraa dhufteen. Dhala biraa dhufteen. Dhufte bichaa naa fi miisii jaarraan. Maqatti kiyya maqatti. Baala us telefooni inni dhalaa kaase agarte mola gale. Umma gattaa naan jette akkatti zawzi gata. Eessaa dhufte qofa naan. Dalagaa dhufte. Ati dalagaa dhufte. Us baala dalagaa dhuftaan diimaa dubbataan fi afaan qabda. Dalagaa isaatii dhufteen siin jee bara. Us afaan us umma umma si haa godhu afaan kee qabadhu. Waan agarre waliin agarre mola gale. Agarre. Us ayyee hundaa wajji tumii siin jedhe. Us us dubbanii Badaa jetti irraan tana jaarsa. Afaan kee qabadhu afaan hin qabdu ati irraan tana. Wa bikkaraa dhufte ni beekta moo hin beektu? Bikka dalagaatti miti. Eessaa dhufte naan himi. Bikkaraa dhufte naan himii qofa siin dhiisu irraan tana. Hoy badaa jetti. Ati umrii tanaan Gadi siapa? Gadi Abba ya gadi. Bisa bisa abba. Akkamiin ta'uu Ati intaluma tani jawwaalas jalaa kaase qofa naan. Intala takka jawwaalas jalaa kaase intala kaase intala kaase naan jee kunoo si bira ta'a ilmi kee daafkicha kun si gaafadhu. Naaf ragaadha. Abba gisa ni jawwale. Eh jawwale. Duba akka eenyu kaase? Intalaan jala kaase. Akkam jette? Way arroma Intaltuma. Intalti maal jette heera? Abba bar intalti maal nuyi itti beekta. Hin beeku. Gisa ni jawwale jawwalan kee. Yeroo isin dawwaltan. Dhiifamaaf ta'e herrega keessanii gahaa miti. Herrega dabalataa guuttadhaan jettu intalti silkii kan jala kaafte. Duba afaan Oromoo qulqulluu kana wallaaltanii duba amma isin atii fi isin tura keessan godhini. Akkam sun Abbaa ati doomaa intala takka kaase naan hin jenne. Silaa dhiiraa kaase keetti. Duusa intalti nu jala kaafte sun afaan ishee akkas nu jetteemi. Intala kaase naan jette duba tilifoona ajjee naan jetteeti. Duba nimori ittiin guuttuu naaf yaate wal walolchifta akka dhageessee waan jette. Maali maal jette sa? Dhiifamaaf ta'e keessanii gahaa miti herrega dabalataa. Ati maa karaadhaa nama isitti akkatti hin gabbaa kana si galatti. Akkasii Maaliin gattaa asii isaa karaarra. Gara si galchaati. Allah. Isin gaafattu akkas jechuun maal jechuun jetteeni? Intala takka inni jalaa kaasee naan jedhe. Abba ummaa walumaa nu jala hin qabne. Tilifoonuma kanaa si afaan Gattee qabdi. osoo isheen takkattiin hubattu malee waan tokko hubattu malee laal. Yaa abbaa Duuba mamma amma maaltu nuun jee. Taate. Dhiifama yaa abbaa mamma. Allahu akbar akbar. Bara meeqa irra waan kottaa duba takka ta'e malee. Maa qabatan.